ወስን ስትይ Ajjiin daa'ima Caaltuu deebisuuf fedha. Deebisuu fi Alhamdulillah, alhamdulillah. Akira eega nuti rifannee ana jennu deebisuuf deema. Yaa Rabbi galanni keeti. Caaltu baga gammatti. Amiin. Baga gammatti. Gammachuun tiyya gammachuun tante gammachuu tiyya. Baga Galatooma dha gammatti. sabboo. Aboo yee ammallee egaa tagaddisiisaadha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan? Taa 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 jaaltu as taa as taa. As ta'a. Anas taa as taa. Anas taa. Si wayya. Akkam haadha sabboontu? Nagaa. Fayyaa harta? Jirra. Jirra. Akkam? Nagaa. Uff, qorri qorraa miti. Qorraa jira. Qorra ajaa'ibaatu jira. Akkam ree? Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Fayyaa. Jiruun maal fakkaatti? Nagaa wallaahi. Yoo aktiiviti jirtu kun jirtu kun jiruu ta'e. Ati afaanii nama shuqunuun dhiistu? Maal dhiisaree? Laa dhiisa afaanii nama shuqunuu. Namni yoo namni Dhiisi deemtee yoo namni- deemtee. yoo namni Na- callise harka laagaa keessa dirqiidhaan dubbadhu dubbadhu jettee nama dubbisi. Amma nuuree mana kan keesseen yoo akki ati itti jirtu kuni maali? Maal maal si godhe obboleettii tiyya? Homaa nan goone. Homaa Yallaa dhaabadhu ati yaaki. Tisseen ta'u ofiituun beektu. Khalaas gaafa Tisseen dhiisaa. maaliin beektu waan tisseen waan jala jirtu hin beektu fiffiisaa deemte dhan takka teetii ta'an. Natti maqmaaqiniiti. Maali haalli itti jirtu kun? An siifii miti lakke. An daa'ima teetiin na boochisa. Kakan keetii anas salphaadha. Mee amma kana dhiisiiti. An amma wanni mana na eegamee siin jedheef bayeera naan jettee mi? Ebeetiin jira gaa. Bayee baatullee waan akka lubbuuti dafii deebii booda naan boottanii atillee caaltuunillee jedheeti jennaan deebite atillee galatoomi. Yeroo duraatiif na dhageette. Nan galatoonfatiin himi dura waan na deemtuuf haa. Galatoomi. Ayyee. Laa dhiis namni nama hin galatoonfanne rabbiin hin galatoonfatu. Haa. Galatoomi. Caaltuu akkamatti? Fayyaadha galatooma. Fayyumaa maali jidduu tana maaltu deemaa jira? Quba qabdaa waan deemaa? Ana maal quban qabu maaltu deema? Lawaa yaajjii quba qabdaa? Lakka waan tokkoyyuu quban qaba. Abdallaa wal argitee beektaa? Lakka waliin agarra. Kaleessa nagarree? Hin agarra. Kaleessa Abdallaan ganda keenya dhufeeraadha sabboontu. Maalan Abdallaa fi jinniin beeka Abdalla Abdalla maalan jechaa oolta. Mee na dhaggeeffadhu ta'u. Abdallaan naannoo keenya dhufee jira. Haadha sabboontu ati yoo na argite machaa'in yaage. Laa laa. Laa haadha sabboontu yoo na argite Abdallaa machaa'in. san jidduu fi. No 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 aniif Abdallaa wayii walittuu hin qabnu wal dhabdee guddaa qabna yoo na argite dubbiidhaan nan tuqin. Nama dhageeffadhu dura. Na dhageeffadhu Si dubbiin bakka irraa. takka gadi hin dhaabbanne har'a kana fakkaata boru san Yallaa fakkaata. nagaan oola. Amma dubbii isin waamee narraa baasuun feetanii. Hayyee Maaltu dubbata. ta'e Abdallaan dhufnaan abdii? No amma isin na dubbisaan jirtu wanni isinii muudee. Taa'ee nu dubbisee. Laa kabajaadhaan Caaltu taa'i jimme. Taa'i gaa gadi. na hin tuqin jedhiin kaa'anii. Haadha sabboontu dhiisi gaa. Haalaas usee taa'i haa. Laa akkam goggogaa maal isaa jiran. Namni yoo nama argu akkanuma olii gad tirtiru kun naan taane. Hayyee si. Laa Halluu maaltu baalluu. ta'e? Laa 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 na arginaan isiin subhaanallah. Rabbi si haa araaramu waan biraan jennu. Amiin. Hayyee. Waa'ee hajjii quban qabdu caaltu. Quban qabu waan tokko quban qabu. Waa'ee- Maali maaltu jira? Waa'ee daa'ima teetii hoo. Waan tokkoyyuu. Yaa haadha sabboontuu akkanallee lolin ani waa sitti himuuf deema. Yaa caaltu. Waa lama qabadhee dhufee jira. Tamam. Oduu gammachiisaaf oduu gaddisiisaa. Waan lamaan kanneen qabadhee dhufe. Dhugaa dubbachuuf maal isiniin jedha yaa haadha sabboontu? Ha? Maal naan jetta? Ani hin dubbatin naan hin jenne. Laa waan isinii himu kanatu xiqqoo dhugaa dubbachuudhaaf silaa waan afaan kiyyaan dubbadhu osoo hin taane waan silaa isin bakka sanitti argamtanii ee wanni kun kana ee wanni kun kana waan silaa isin jechuu qabdan. Dura maan nuun hin mari'atin irra achitti argamuu kan bakka sanii argamuu kan kee dura. Eessatti argama? Bakka maan tana silaa isiniin mari'adhee isin achi argamuu. Eessa eessa bakki sun eessa? Silaa naan mari'a. No no eessa bakki sun? Dura nama baasii yaa Bakka akki. fedhe haa ta'u. Waa'ee jaartii hajjiitimi? Waan jaartii hajjiitimi? Deemi itti gali jaartii hajjii irraa hoo jaalallis qabeeraati. Hayyee hayyee hayyee. Jaartii hajjii jaartii hajjii jaartii Maal hajjii irra- beennaan. Maal beekne? Isumaan mana keessa olii gadi ari'aa jira. Eenyu haana ariitu wayi sababa kiyya olii gad yaarti jettee dhuftee narraa dhooggitee miti. Sababa kee- Narraa dhaabadhu amma argineeti. Hayaa. Narraa dhaabbu. Hayaa asiftan. Amma maarree ni dhageettaa. Oduun gammachiisaan maaliif dhufe? Ajjiin daa'ima caaltuu deebisuuf fedha. Deebisuu fi Alhamdulillah, alhamdulillah. Akira eega nuti rifannee ana jennu deebisuuf deema. Yaa Rabbi galanni keeti. Caaltu baga gammadde. Amiin. Baga gammadde. Gammachuun tiyya gammachuun tante gammachuu tiyya. Baga Galatoomaa gammadde. sabboon. Aboo. Yee ammallee egaa tagaddisiisaadha. Maaliif wali jiddan osoo waan dubbiin Maaliif fixa waliif jiddanii? laa Waan gammanneef alhamdulillah. Waan bara maaliin barbaadan? Maal no barbaachisa? akkasii miti Waan caaltu isin biyya kana keessatti dhamaa jirtuuf daa'ima saniifi. tamaam akkasii miti Eh. amma oduu gammachiisaa jedhee ajjiin daa'ima caaltuu deebisuu fi isiniin jedhe oduu lama qabadhee dhufee isiniin jedhe gammachiisaaf gaddisiisaa isiniin jedhe Gaddisiisaa. gammachiisaan akkasii gaddisiisaan ammoo wal xaxaadha dhugaa dubbachuuf anaayyuu waan godhu wallaaleeti bakka sanii dhufe haadha sabboontu waajjira poolisaatiin nan bilbilame Tole. namni keenya tokko isaa achi hin jiru Tole. namni keenya ganama dhaqee shira xaxan xaxanii mallaqa nyaachisan nyaachisanii waan mari'atan mari'atanii erga xumuranii safara sanii fagaatanii waan kana goosisanii poolisummaan lafumaa kaatee waan kana goote annaan galle Hayyee. qil telefoonuma na godhan Hayyee. eessa jirta mana jira ati abdiisaadha ee koottu si barbaanna eessatti bakka akkana akkana tole dhaqe gurbaa kana eentu hiisise nutu hiisise maaliif sababa obboleettii tiyya tanaan wal lolee isii irratti miidhaa geessee daa'ima jalaa waan fudhateef daa'ima akka deebisuuf hiine dubbinu gaafa duraanii dubbanne san jecha Hayyee. mujrimummaa yaanii waan daangaan karri daangaan qabne isii irra waan dalageef kana sirnaa fudhateera waajjirri poolisaa jedhan. Dhugaadha. Eh. himannaan keessan taqabbalinati yookiin fudhatama qabaa nuun jedhan Hayyee. waan kan inni illee waa akkannee jedhan kanaaf waan takka akka daa'imni sun deebi'u feetammoo akka hin deebine feetee naan jedhan Hayyee. akka deebi'u feenaa fedhaa jedheen Tole. isii osoo waamin haadha sabboontuu jedhan san illee osoo waamin wanni si waamneef ati ilma dhiiraatii dura ilma dhiiraatii wajjin mari'annee jara waa hundi xumursiisne jennee si waamne naan jedhan Hayyee. tole waan takka rakkoon hin jiru kun odii gammachiisa dhee baay'ee gammade dhugaa dubbachuuf Tole. wanni mucaan illee mana hidhaa taa'uuf hin jirru daa'ima kennee jennaan haa ba'uu jedheen kun hadha ammaan tana quba shaniin mallatteessaa jedhe Tole. akkasitti tole jedhee anaa gammadee jiru akkasii miti naan jedhan Hayyee. akkasii miti jedheeti poolisichi gaafii na gaafataa sun osuma as jiru kabiraa dhufe Hayyee. teessoo gubbaa akkana gattaa'eeti kaajjiisse'ee daa'imni isinii deeba daa'imni tun ta'ee nu dura jennaan ta caaltuuti ajjiitu dhalchee baadhaa jedheen Hayyee. walii kaniiranii ee walii kaniiranii Hayyee. inni ammoo hiikee hin jiruu jedhe Haaya tole. Teefiyaan hiikee hin jiru. ani maal beekamee na dhageeffadhu na Hayyee fichisiis hayyee hayyee. Baasi baasi. hiikee hin jiruu jedhe abboo hiikaniira hiiketti jetteertaan hin hiinne jedhe waraqaa cireeraa jedhe aariidhaan cireera ee jedhe waa akkana jiraanillee aariidhaan cireeraa si hiike hin jenneen jaartii tiyyaa jedhe isin akkamitti jaarsaaf jaartii adda baastanii sii galaame Hayyee tole. akkamitti adda baastanii amma koottu mallatteessinaan jedhan chaampaa na jala fidaniituma waraqaa maal ka jedhu jarri kun jaarsaaf jaarti walii kaniin jiran daa'imni caaltuu hajjii bira jirti daa'imni hajjiin caaltuu daa'ima haa deebisu caaltuun immoo hajjitti haa deebitu koottu mallattee Achitti haa deebisu. na dhageeffadhu ka Hayyee hayyee fixadhu mee. hajjitti haa deebitu koottu ati mallatteessi jara ammoo amansiistee dhufteeti jarrillee akka mallatteessan gootaa jennaan lakki ani waan akkana baay'ee rifadhe dhugaa dubbachuuf. Mallatteessite moo akkam ree? Waan godhu wallaalee an rifadhee baay'ee rifadhe of wallaalee isinii mari'adha jedheeti lakki an mari'adhee deebi'a jedheeti mucaallee ol deebisanii mana hidhaatitti waraqaa na jala qabanillee deebisaa jedheeni isinii mari'adha jedhee dhufe. Hoodhaa kana daa'ima haa deebisu caaltutti haa deebisu hadha haa deebisu jedhan daa'ima. Tole. Hadha deebisaa ati mallatteessi caaltuu hajji deebisa jedhiiti mallatteessi naan jedhan. Ani kophaa kiyya wanni murteessu hin jiruuti isinii mari'adhu malee jedheeti dhufe oduun kanaa isinii dhufe dhugaa dubbachuudhaaf. Isin yoom nu deebita jennaan isinii deebi'a amma isinii bilbila naa bilbila jedhee muddamee akkuma achii gabba'uuf fiigichaan achii bahe jechaadha. Hayyee. Kana kun haadha sabboontu maal jettan kana? Daa'iman deebisu jedhe inni jaartii tiyya hin Akkam hinne. jechuudha? Akkam jechuudha jaartii? Qaldiidha moo? Qalbii anaa maa jette bawaa jiru. Qaldiidha moo Anaa maa xaa'oo jettaa maa miti? inni? Anuu naan galle gaa jaartii namaa akkamitti namaan adda baastanii naan jedhan. Jaartii nama akkamiin adda baafsanii? Ani maal- Jaartii hiikee waraqaa ciree facaasee narraa deemii. Amma kana dhabatanii malataniiti bara akkanan godhani. Hayyee duba mana akkam kan goonu seettiin Ani maal beekamee amma amma dhageeffadhu haadha sabboontu. Anama malliin harkaa badee mire. malli maasii harkaa bade. Tokkoffaa anama bakki jiru bakka seeraatiimi. Ee bakka seeraati. Seerri kun akkamumatti ati jaartii namaa fuuldura dhaabattee jaarsaaf jaartii adda baastaa naan joo jedhan anumattuyyuu lakki akkasii kunoo inni hin hinne jedha ati situ hiika jedha jedha amma ka fuudhe sunuu ani hin hinne jedha ati ati maaluma irraa qabda wanni ni hiikeera isa inni kun hiikeera wanni jettuun Jettuun maali? Akkana jaan. Naan jedhan. Hayyee kam goona ammaan tana. Ana ma dhage waan goonuu na dhibe haadha sabboontu kana godhi jedhee illee caaltuun illee waan jedhu hin qabu isiinillee akka daa'ima ofii argachuu deemtu hin beekti siinillee kana goosis caaltuu wanni jedhu hin jiru mee isinuma lamaantu mana tokko keessa illee galaa hafuura illee wal qaba mee isinirraa gabbaa daqiiqaa shanii takka mari'adhaati yoo jarri tun na bilbilan yookaan dhufanii yoo na fuudhan waan isaaniin jedhu naa hima dafa mari'adha. Nuti maal jennee wal mari'anna duuba ammaan tana gaaboo. Ani maal beeka? Ani maal beeka? Ani maal beeka yaani? Laa Waa nuti akkana nuu hin ta'u ati lakki No, no, waan no. itti wal mari'annu No, no. hajjitti caaltuun haa deebitu san wal mari'anna. No, no, no. Amma anamma mee isin warraa gabbaati. Wama feetan naan jedha. Laa caaltuun hajjitti haa deebitu jennee wal mari'anna moo? No, no, no. Haadha sabboon dura Maal isin mari'anna? No. Hin deebitu hin deebitu maal mari'anna? Anamma haa deebitu Kottaa. yoom jedhe. Waan si duuba wal mari'anna. Anamma hin deebitu hin jennee bara. Anamma hin deebitu hin jennee bara. Duuba wal Ana mari'adhaa haa deebitu maal hin jennee waan bara. nurraa Anamma baatu. dhaggeeffadhu haa deebitu hin jennee bara. Waanti poolisii akkana is jedha. Isin maal jettan mee wal mari'adha. Nuti moo? Daqiiqama shan wal mari'adha. Kottuu. Carraa isinii kenna daqiiqaa. Kootta abdiin bayini. La, wal- Ati wal mari'annu tokko hin jiru. Hin dhaqin mana fincaanii kottu abdi. Mari- Kottu wayi mari'adha. shira wayi Ati wayi harka xaxuu qabda keessaa deema. qabda moo maal? Akkam goona dubbii tana. Akkam goona sabboontu an ajitti deebi'uun barbaadu otoon du'eeyyuu ajitti hin deebi'u. Osoo kokkee koo addaan na kutanii ajitti hin deebi'u. ani. Amma numaanu abdiina miti dhugaadha abdiin maan tana ummata kana keessaa harka qabda jennaan amma inni nu bira hin jiru inni nu bira hin jiru mee amma yooni si nuun ummanni kun nu yaamee jaartii isaatii humaa takkallee inni hin hiine jaa isiniitii kaa yoo nuun jaan mee maal deebisna? Ani na hiikan jedhaan ga na hiike waraqata cicciree Eh. na hiike ciccire waraqata. Haala maaltu jira ree kan biraa? Hiikaa wala moo jira? Inni inni jaartii isaatii kunoo inni inni jaa walitti deebi'aa dirqiin jaarsaa jaartii addaan baaftanii jaammanni seeraa mee amma dhugumaan abdii mana bira hin jiruuti yoo nuti yaanee nuun jedhan mee hallii akkam goona akkam goona mee Anis egaa himaa warra seeraati na hiikan jedhaan ga akkuma inni hin hiikne jedhu. Ani baay'ee takka na dhibee jira seerri biyya kanaatti beekte namni dhiirri tokko jaartii tiyyanii kaan irraa qaba ani aariif hin jee yoo jette dubbiin teenya nurraan fudhatamtu ta dhirsaa ta jaarsaa sanii fudhatama jaarsaa jaartiin asitti addaan ba'u jechuu akka inni si dhibu kanaa miti waan guddaadha amma akkam goona. Anis ga na hiike jedheetuma morma dhagaadha sabboontu. Na hiike na hiike lama jiraare. Hiikale wayi lama jiraa. Hiikee waraqata ciccire. Akkamirra deebi'ee hin hiikne jedhan. Kunoo inni Innuu sammuu hin qabuuti. Inni inni aarii Namichi sammuu hin qabne akkamitti irra deebi'ee hin hiikneera. jee akkuma abdiin jaan kana nuun jaani dhugaadha amma abdii ijatti babaasee ani dubbii tana siif deemaa hin jeen kana akkuma abdiin jaan kana nuun jaani oggaa sana caluma jetteetuma hayyeen hin deebi'ettee achi yaana moo hin deebi'uu jettee deemna moo mee akkam goona. Eessatti hin deebi'aadha sabboontu eessa ta'e eeyyeen hin deebi'e je'anan. Eessatti hin deebi'ani? Ani achitti hin deebi'u tokko kokkeen koo addana cite. Dubbiin seeraa tun jabduudha caaltu akkam goona. Amma barbaade jabaatullee ani achitti hin deebi'u sabboon. Ani fajjiin kalaas nu dhumate. Ayyee duba waan akka uma keenya taana huno huno amma uummanni maallaqa nyaachisanii jiranii maallaqa uummata nyaachisanii jiran nama jala deemee uummata nyaachisu immoo hojii uummanni maallaqa dhugee jira. Ani illee akkuma Kalaama uummanni nyaachisu ani hajji- illee ni nyaachisa gaa. Kalaama hajjiin jee malee kunoo nuti firraa usnee gallee isa hiinee taa'u jirra uummanni harkaan jala deemaa jiranii nuti quba hin Isaan qabnu. immoo harkaan jalaa deemanii ana rabbinnaa jiraadha sabboontu. Rabbinnaa jira kalaas daa'ima koo rabbin harkaan naafa fuudhuu ana jifaan nageera. Allah akkam goona. Hiikanii walitti deebi'uun hin jiru xabamma wayii bultiin. Akkasi gaa'imman tana seerri maallaqa argannaan jaarsaa fi jaartiin Maal jaarsaa fi seerri jaartii- maallaqaan dalagamu? Seerri jaarsaa maallaqaan jaar- dalagaadha sabboontu. Ah, ah, Yemanii keessa as na hooqinuu maallaqa maallaqa argannaan kalaas namni nama saniif dubbataa ammaan tana dubbiin karaa hajjiidhaa deebite hajjiif dubbataadhaa jiranii amma anaa fi atini abdiin haa ol deebi'u deemnee mana seeraa san dhayna walumaanuu. Dhandhee akkam gooname haadha sabboon. Waan ni goonumo. Hiikee na hiikee jan waraqaan inni cite san osoo har'a ragaadhaaf nu bira jiraatte kun waraqaan tanaa jennaan. Waraqaa Inni kanaaf cire gaannoo kanaaf daddafee cire kana beekaa yoo hojii isaa beekaa yoo daddafee cire. Wayyaa caaltummaa sajjiin mana si deeffachuudhaaf achiimmaas uummata maallaqa nyaachisani. Waan akka uummata. Isaan uummata nyaachisan ana ammoo rabbi jira gara. Rabbi jira. Maallaqa walitti rabbitu jira. Alla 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 alla. Annumaan beekadhe duraanu akka gartee shirri xixamaadhaa jiru akka uummanni sirriitti walii galaa jiru numaan beekadha kanna. Jaartiin isaatu waan quba qabdu quba qabdi malee akkana finciltee nama yaabbattu. Wayii wayii quba qabdi isiin iddaan uummata seeraa keessa harka qabanii amma abdii naa fuudhee nuun deemuree karaa mana seeraa. Nu fuudhee adeemu. Dhuftee. Maal argite? Maal argite? Amma caaltuu. Daf taa'u ne dura. Caaltuun ammaan tana gaaduyeetumaan dabra jetti khalaas anumaaf isii deeme karaa mana seeraa sana. Maal jetta caaltuuti? Anna hiikeeraan jedhe na hiikeera waan tokko narraa hin qabun jedhu. Kokkee nama. Yaani anaan jettamoo isaaniin? Isaaniin hin jedhan. Isaaniin jedhan. Yoo si waamanillee jecha. Daa'ima Amma amma deemna. Fakkeenyaaf yoo daa'ima yoo itti deebite malee daa'ima hin deebiftuu hin deebinuu lamaan keessaa yookaan isa deebitee daa'ima fudhachuu yookaan immoo daa'ima daa'imaa fi isallee dhiistee kophaa jiraachuu yoo isin jedhan kan filatte. Daa'imni kiyya maal seerri hin jiru biyya seerri hin jiru jirraa. Kanaafuu Seera dhiis- jira seerri naa fuudhe. Kanaafuu ani isatti hin deebi'u. Inni akka inni itti deebi'uuf akkas godha. Sabboontu maal jettan? Kana mala guddatu nama guddaa maleeraa fi beeku. Anamma kana nama mala mala nama ajaa'iba mala kana dhee jira. Uummanni illee abbaa nyaachiseefuu hojii jaartillee taatu maallaqa gahaa uummanni ifiin dhahee jira. Uummanni eega gubboo nyaatan dubbiin teenya xiqqoo takka achiin deemuu hin dandeessu. Taanuma hajjiitii ta'a. Saniifuu caaltu ati daa'ima haasii harkaan gayani gaafa daa'ima si harkaan gayatte karaan kalabbaa malli ka abbaati. Laa dhageeffadhu. Ani caaltuun yoo reefkasii fuutanii mana hajjitti deebisan taate malee isii lubbuun jirtu isii lubbuu qabdu anaa lubbuun jiru caaltuu fuutanii mana hajjitti seerri sanis hin deebisu. Hin deebisu jechuudha. Anaa ol na darbanii bakka hajjiidha hidhaa sanitti hajjii gabbaasanii haa na darbanii ana haadha yakkaa na godhanii. Yaani ittiin deebitu jechuudha. Hin deebitu hin deebitu. Kalaas kana mari'adhaati anamma yoo jarri na waaman Mari'annee. an kana keessa hin jiru jedhaani. Caaltu- Yoo isin waaman yoo isin waaman Caaltu- isinillee waan jettan qopheeffadha. Laa An caaltuun kanumaaf. du'eetiin dabre jette seerri kuni hajjii qofaaf dhaabbate. La hin dhaaban. Maa dubartootaan dubbatu seera Dubbatu. hajjiidha dubbatu. Kalaas hin dubbata inshaalla baqa ani kanuma isin himuu dhufe isin mari'adha yoo akka tasaa isin waaman waan jettan akka haa haa hin jenne waan jettan dhaxxanii waan jettan ofirraa jettan. Haa hin jenne miti bara abdii ammaan tanaatiin dubbisni haa hin jenne haa hin jenne akkami. Haa Ay namni kami haa jaa'u taa'e gadi taa'e taa'e dubbii. La ani hin taa'u dhiisi. Laa dubbii addaan nu baasi dubbii tana keessaa waan na Laa dhibee dhageeffadhu. Laa abdi. Amma dhageeffadhu haadha Laa sabboontu gattaa dhaga sitti hima maali sii himaa dhageeffadhu kan sii himaa dhageeffadhu. Amma dubbii Ati mari'annee dubbii- dhageeffadhu mari'anneeni Waan- dhaga sitti hima. Haadha sabboontu waan jettu Waan laaftu caaltu ilaalaa jirti. caaltu dhageeffadhu kan. Amma daa'ima tan ta'e feetamoo isa feeta hoo jedhan daa'ima tiyya fedha isan fedhu jettaan. Daa'ima tiyya Akkanuma fedha, jettaan. fedhu sayyuu Waan- durumaa. Akkanuma jettaan. Akkasi akkas. Seerri gara seeraatiin naa laaluu qaban malee warri akkanan isa jala deemaa jiru gubboodhaanii inni ammoo mee waraqaa kiyya natti agarsiisu jettaan. Sii galaami? An kanuma kanuma jedhaa isin jedhaa kanumaaf isin dhufee nagaan naa tura. Lamuu achitti hin deebi'an ammoo yoo jarruu na waaman isin Lamuun deebitu achitti kootu abdi si dubbii qaba. Deebi'an achitti qabatan. Achitti hin deebitu. Amma maal godhan? Ol deebi. Qoqo maal godhan?